ijoollee walloo abdi bilisummaa kaanaan mana maqabee miti jedhu kuni laayivii banee sa'aatii 24 ijoollee fidaa jira. Ijoollee fidaa jira. Ijoollee tumsiisaa jira. Tumsiisaa jira. Waliin argaa jirra. Kingi Ahmad ijoollee fidaa jira. Fichisiisaa jira. Fichisiisaa jira. Dhibbaan dhibbatti walitti himuu barbaachisa. Nullee fichisiisaarra. Fichisiisaarra. Amma isin biratti odoo isin jirtan osseensifnee gadhiisisiifna. Isaanis gadaadhiisisiisan ni beekanii nama finnee miti hin finnee dhiisa. Sigalee hin finnee dhiisa. Haasaa hin barbaachisu. Gadhiisisiifna gadhiisisiisan. Lammaffaa mucaa kalee galgala daa'ima xiqqishoo san jara keenya isin martuu ilmoo qabdanii hin fakkeessinaa malee daa'ima xiqqishoo san yoo ani walloo arrabsee mucaan kun jettanii akka arsiitti gabbaatanii na himatuu qabdammoo dhayxanii itti mushawwarattanii nama 11 daa'ima qabdanii halkan guutuu tumaa bultan. Halkan guutuu daa'ima guutuu tumaa bulanii arabaan yaa Allah daa'imni kun mucaa xiqqishaadha jennee viidiyoo nutti ergame waraabnee viidiyoo guruppii ijoollee walloo gargaarsaaf keessa jirru hedduu qabnanu. Isaan keessatti sheer godhan kunoo waan goonu arusii waan godhanii gadhiisa achii fuunee arabatti kennine arabni achii makiinaan dhaqee daa'ima san fuudhe jechuudha. Arabni makiinaan dhaqee sigalee odoo Oromootti iyyinu odoo Oromootti mucaa kana gadhiisaa jiran balaa biraatti dhufa. Oromoo wal fixa waliin sodaatu dhiisa nullee Oromoo isinillee Oromoo arusii waa qabuun beektudhanii nu arrabsaa turan. Ijaan ijatti walitti himne sinigalee ijaan ijatti walitti himne mucaan suni jara keenya nama nyaatee quufee miti mucaa xiqqishoo daa'ima sanii argitanii ta'e. Mucaa daa'ima isinii fiduu dandeenya jechuudha. Mucaa daa'ima san isinii as fiduu dandeenya gastii kana gubbaa wallaahi jedhe halkan guutuu na tumaa bula.